Ashama arkafune hordoftotaaf daawwattoota Obarraa Global Network irraa oduu guyyaa irraa qabannee dhiyaannee jirra. Oduu wajjin Ananiisaa Baatirii. Itti aanaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii obbo Shimallis Abdiisaa godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaayitti kaabinootaaf deeggartoota isaa walitti qabachuun bifa kanaan dhaadachaa oole. Kaan rabbi isinirraa fuudheera, kaan mana hidhaa galeera. Kan nu buqqisaa ture, kan nu qaanessaa ture, kan faallaa nutti deemee waraana nutti bobbaasaa ture, kaan qaallitti jira, kaan immoo rabbi fudhate si nu beektu. Injifannoodhaan aarsaadhaan as geenne. Mootummaan naannoo Oromiyaa injifannoo kana lafa qabsiisuudhaaf kallattii maraan jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruudhaaf karoorsee xiyyeeffatee hojjechaa jira. Karoora isaa keessatti dhimmi murteessaan carraawwan Oromiyaa keessa jiran tokko tokkoon baruudha, hubachuudha. Carraawwan sana immoo karoora qopheessee hojiitti hiikuudha. Akka Harargeetti carraa guddaan jiru tokko jimaadha, kuduraaf muduraadha. Bifuma kanaan wal qabatee qeerroo magaalattii waamicha kana dhaga'uu diduun hiriira mormii gaggeessaa oolte. Godina Arsii Bahaa aanaa Muneessaatti hiriirri mormii gaggeeffamaa oole. Bal'ina isaa akka ta'anitti dhiyaate. Guyyaa har'aa Sanbata xiqqaa 30 bara 2013 qeerroon godina Arsii Bahaa aanaa Muneessaa sodaa tokko malee haala kanaan diina fuuldura dhaabbattee mormii guddaa gaggeessaa oolte. Roorroo uummata Oromoo irra gahaa jiru addunyaaf sagalee ol qabdee lallaban. Ajjechaa Oromoo haa dhaabbatu, hayyoonni keenya haalduree tokko malee haa hiikaman, nafxanyaan diina Oromooti. Dhaadannoo guyyaa har'aa keessaa Fincilli diddaa gabrummaa Baalee Bahaa aanaa Sawweenaa galma roobaatti dho'ee jira. Dhaadannoo hiriirichaa yeroo mootummaan nafxanyaa dhumate hidhamtoonni siyaasaa badii tokko maletti hidhamanii jiran hatattamaan akka ba'an jechuun sagalee isaanii dhageessisaa oolan. Finfinnee kutaa magaalota 10 keessatti ilmaan Oromoo sababa Oromummaa isaaniif erga hidhamanii osoo mana murtii hin dhiyaatin akkasumas himatamni itti hin banamin kan jiran yeroo ammaa haala hamaa keessa jiraachuun dhaga'ame. Bal'ina isaa akka ta'anitti dhiyaata. Finfinnee kutaa magaalaa 10 keessatti ilmaan Oromoo sababa Oromummaa isaaniin erga hidhamanii osoo mana murtii hin dhiyaatin himanni itti hin banamin kan jiran yeroo ammaa haala hamaa keessa jiraachuutu himama. Akka oduun amma nu dhaqqabaa jiran akka ifa godhanitti ilmaan Oromoo Finfinnee manneen hidhaa garaagaraa keessatti hidhamanii jiran. Baajanni hin jiru jechuun manni hidhaa isaan itti hidhamanii jiran nyaata dhoowwachuun darbee daabboo tokko guyyatti kennaa jiraachuu beelaan dararamaa jiraachuun dhaga'ame. Ilaalcha siyaasaa qofaan sabboonummaa Oromoo waan qabanii fi miseensa bilchiginnaa ta'uu waan didaniif ilmaan Oromoo mana hidhaatti dararamaa jiran beelaaf saaxilamanii jiraachuun odeessaan arganne ifa godha. Oromoon bakka jiru taate ilmaan isaanii manneen hidhaa Finfinnee keessatti beelaan saaxilamaa jiraniif sagalee ta'uu akkasumas rakkoo kanatti xumura gochuuf mootummaa ce'umsaa Oromiyaa amma ABO'n waamicha godhe irratti gahee keessan baatanii sirna kana jijjiiramuun dirqama keessan baatan waamicha keenya isiniif dhaamna. Manni murtii magaalaa Sulultaa qondaalota ABO kan ta'e Koloneel Gammachuu Ayyaanaa Mikaa'el Booranaa Lammii Beenyaa dabalatee namoota 10 irratti himanni akka banamu ajaja dabarse. Bal'ina isaa Badhaasaa Jaafar. Manni murtii aanaa magaalaa Sulultaa qondaala ABO kan ta'e Koloneel Gammachuu Ayyaanaa Mikaa'el Booranaa Lammii Beenyaa dabalatee namoota 10 irratti himata banuun ajaje. Galmee Koloneel Gammachuu Ayyaanaa waamu kana keessatti obbo Mikaa'el Booranaa Lammii Beenyaa Obsaa Abdiisaa Daawud Taaddasaa Abdul Gaffaar Umar Kennisaa Ayyaansaa fi Sheek Musaa Yusuf Birraa Dhaabaa fi Dhaabaa Wayyamaa argamu.
Abukaattoo shakkamtoota obbo Tuulii Baay'isaa akka himanitti dhaddacha wiixata darbe ooleen poolisiin namoota kanneen ajjechaa hoogganaa waajjira bulchiinsa nageenya magaalaa Burraayyuu duraanii Koomishiinar Taaddasaa wal qabatee kan shakkaman galmee haaraa qorachuuf fi himata hundeessuuf guyyoota 15 akka kennamuuf gaafate. Abukaattoowwan shakkamtoota garuu poolisii waan kan akka hin qoranne yoo qortee ta'es galmee akka dhiheessu waan gaafataniif galmeen qorannoo poolisii kun har'atti akka dhiyaatuuf beellama ture jedhu obbo Tuliin. Kana malees dhimmi kun dhimma mana murtii aanaatti ilaallatu osoo hin taane dhimma mana murtii federaalaa ilaallatu ta'uu isaa kan kaa'e akka ture abukaattoo shakkamtoota obbo Tulii Baay'isaa dubbatan. Dhimma federaalaa dhimma mana murtii aanaa ilaallatu aangoo hin qabu jedhan. Kanaaf manni murtii galmee kana cufee qaba jechuun waan kaa'eef isa kana qoratee ajaja kennuuf ture har'atti kan baallamame. Har'a yeroo dhaddacha seennu waan haaraatu nu mudate abbaan seeraa galmicha qabatee ture jijjiiramee jira. Abbaan seeraa galmee kun qorannoo baallamamee jira. Qorannoos ajaja kennanii jiru. Homaa takka isiniif godhuu hin dandeenye jechuun himu. Egaan daawwattoota keenya oduu naraaf qabannee hanganumaa hanga oduu biraatiin walitti deebi'utti turtii gaarii.